Guys, commenti keessanillee like warri Piranki duraan ishee deebi'e midhaan jettan ayyee Piranki deebi'aa jira. Let's go to prank now guys. እና ለምን ነው የወጣሽው አንቺ? ያንተ ወይም የሷ እየተቆራረጠ ነበርና አንተ ወጥተህ ትልክልኛለህ ብዬ ወጣሁ። ኧረ እባክህ እንደዛ ነው። ጋር ድምጽ ይሰማል አይደል? ይሰማል። ሀፍሳ ለምን ነው የወጣሽው? እኔ እንጃ። It's fine, boy. I don't care anything about. Anyway, it's fine. ጠፍተሻል? ኖ አልነበረኝም። ማለቴ ሴትዮዋ ማለቴ ልጅቷ አላውቃትም። ሴትዮዋ ደስ ይላል አይደለም? ልጅቷ ማለት ነው ደብሮኝ ምናምን ነገር ወላሂ አላውቃትም። እሺ ብራት ተክፍረንድ ጋይስ አልተኛም እና ሚና በቀጡ ሳይብ ፕራንኪት ከደለ ጌሳ ካወይት ጅራ ሳይብ ገዲ ፕራንኩ በጣም ያሳቀኝ ባይዘው ወላሂ ሁለት ነበር አንዱ እየደበደቡኝ ነበር ባይዘው እውነት መስሏችሁ ማለት ጅም እንደዚህ ምናምን ለምን እንደሚደበድቡክ እውነት መስሎኝ ማለት እውነት መስላችሁ ምን አለ አይደል የእውነት አማኝ ምናምን ይመስላል ኦኬ እና ሰው ሲታመም ይደበደባል እንዴ ስትይ ማለት ነው እንደዚህ ጋር ምናምን ኦኬ ያው አላህ እና ደበደቡክ እና ነበር እንዴ ጠፍተሻል ሎንግ ታይም አው ሰሞኑን አልነበርኩም አልገባውም የት ጠፍተሽ ነው ስራ ምናምን ቢዞሽ አዎ ወይም የሰው ሰርግ ሄደሽ ነው እንዴ ነው ማሰቶ ሰርግ ብቻ ነው የሚሉት ያቀውሷል እንዴ ያገባ ምን ሰርጋልከኝ እኔ እናንተ የምናውቀው ሰው አግብቷል እንዴ እንዴት ሰርጋልከኝ አለ አይደል አይ እኛ ሰፈር መብራት አልነበረም አረ ነው ቀልቀል ላይ ነው የምትገቢው አይደል አይቻለሁ ማታ ያለሽ ማታ ሁለት ቀን አልገባውም አይደል እና የኔ ዳንስሽ ምናምን አይቼ ነበር ልክ እንደ ምንድነው እንደዛ ልክ እንደዛ ነው የምትልንሽው የኔ ህንድኛ ሙዚቃ ምናምን እንደኛ እንጫወታው ጌም እንደኛ ፖሊቾሊያ ትጫሙን በጃጅ ቅብዲ ባጃጅ ማለት ሳይበው ምንድን ነው የምትጠጣው? ባጃጅ አለሽ እንዴ? ምን ባጃጅ የለኝም። ሺፌር ልጅቷ ሺፌር ናት ምናምን እያሉኝ ነው እዚህ ጋር ባጃጅ አላት ምናምን ነገር አዲስ አበባ ባጃጅ ነው ምስሪ የራይድ ሹፌር ነኝ የራይድ ሹፌር ነኝ warri komentii harabanna homa agartanii nama argate jaa'uun aan jedhin saabo harabannaatan saabo aynafuun ተረገላ kaas taabtaa godha gonfaa mana zoonyi no gaas taabtaa godha saabo tuun dufti jaadhu tuun naqabi saabo ማን ያስተላለፈብህ አንቺ ነሽ what እና ምን እንዳልሽ ታውቃለሽ? ፋቲ አንተና ፋቲ ላይክ ማች አሚ ላይክ ጌም
ደስ ትላላችሁ ምናምን ነገር አብራችሁ ምናምን ስታወሩ አሉ እንዴ? እኔ አላልኩም፣ ኮመንት ነው እንደዛ ያሉት። ኦኬ እናንተ ምን አሰብክ? ምን አስባለሁ? ምን አላስብም። ታናኒ ጋፈተዱት ዮሽን ቶለ ሲየቴ አኒ ሰዓቲ ከነት ፉዱን በርባዱ አኒ ሙናን ፉዳት ተመራት ሲጋለ እናኒን ዋባያ ሶቴ ተናም በቃ ሚዲያ ረቱ ዋን በይን ዱበታም ነቹ ኢሰው ማስራ ደገፈደታን ዮሽን ሲጃለተ በቃ ቢጎ akka barbaadde jedheen callisee si dhiisee jechuudha. Isarratti yommuu darbite immoo waan ati haasofte immoo fiikeen beekta. Viidiyoo dhufee na bira galees si dhaggeeffachiisaan oole guyyaa. Sababa keetti abigo'anii ammarree na dhiisi garuu sababa keetti mucaa isa nagaa kanaa akka miisisne sitti mee dhugaa rabbi sitti meeraan. Ati dhiira miti moo baga sirraa biratee midhaan warreettani dhiisaa dhiirummaa miti gaayis dhiirummaa yoo ta'e walitti agarsiisuu hin danda'aman salphaadha. Maal baagee maal haadha ishee dhiira maal dhiireessa haadha keetti argite beektaa qimaadha. Dhiira maal haadha keetti beekta. Dhiira miidiyaa irratti na argita malee nama akkami gaafadhu kun wanni sitti himan maal akkan ta'e koo gaafadhaa isa inni sinitti himan ofii koo baasee ofii koo sinitti odeessa miti waa'ee gaafadhaan inni ofiisaa sinitti sinii galee dhiirummaan immoo obboleessa koo irratti dhiirummaa koo argisiisa mite dubartii fedheen maqaa haadha koo maqaa abbaa koo maqaa uummata Oromoo nyaadha mite si galee dhaltuu haadha raw moo biyyan jira utuun biyya jiraadde ishii biyyan jiru maal haadha kee kan godhu barbaadde. No isaanii intini gochuufidha dhiisati sobanii miira keessa galchuufidha. Dhaggeeffadhaa warri yoonii dubbii gidduun ofii walitti araarsitan anis araaraaf hin taara dhaggeeffadhaa akka nama tokkootti jechuudha. Sooleen goddanyaa kooti. Sorittiinis goddanyaa kooti. Abigoon moo sumaratti akka isaa wal barre. Inni galee akkuma tasaa wal barreessa irratti. Kanaafiyyuu abigoon dhaabbachuu qaban jedhan akka kooti. Inni galee dhiifama qaafatee waan kana keessaa duuba deebi'uu qaba. Jaalalli akka barbaade isaa godhu akka barbaade. Ani koo solan እግዚአብሔር ፊሊንግ ሸነት አገርሲስቱ ራከ ማለቆን አከምቲናኒ ኦፊኮ አመከና ዋኒ ጀደማ ሶlan አክስቤተን ያፊን ስለዚህ ጋር ሶlan ኩኖ ትላ ዱርቢ ተቆቱ ቴ ተቆና ተሲሲን ኢሽን ሲጃለተ ቶሌ ሲንጀተ ጅርቲ አመኮ ቶሌ ምናምን ይምቲ ሶlan ፊሊንግ ሸነት አገርሲስቱ ራከናኒ ማለ እሺ ዋመት ሶሊ ኦኬ ብሉሲ Ela sole akkam dhabeetta asitti meeraan namni tokko dhiirri tokko atamma fakkeenyaaf sole gaafa dubbatu gaafi jaalalaa dhiyeessu fettu sole gaafa gaaffii jaalalaa durba tokkoof dhiyeessu fettu sola qaqqaba maal ishee laata fakkeenyaaf sitti dhiyaachuu ishee akkaataa xaba ishee ilaalcha isheen sii qabdu kolfa ishee wanti tokkoon sitti dhiyaatu miira sana sitti agarsiisti akkati gaafattuuf. Sooreen akkasii yooni sooreenii nama faana walii galte taanaan hin kolfiti akka bakka maarsi jedhu si faana iyyuu wal argite taanaan hin kolfitiin taphatte amala isheen amman beekutti sii gale. Isaa isheen kolfitee faana taphattu immoo inni gara biraatti fudhatee anyways isheen dhuftee sagalee ishee laattu rakkoon hin jiru. Yaa soorettiin waamaa gaa'essa nama akka maatte isheetu fiilingii kana natti agarsiisee mucaa waan balleessan qabu guyyaa lama wajjin bargarii nyaatee dhiira dhaba akka dhiiraatti immoo hin balleessin jedhu itti dhagahamuu danda'a. Saatii dheeraa wajjin dabarsanii taa'ee jashii keessa laaleera ta'uu danda'a taa'ee kolfashii xabashii jaallateera ta'uu danda'a wajjin bargarii nyaatanii abigoon hin balleessin. Injifannoo taragaaggaa injifannoo sin taragaaggaa. Abigoon gaafachuu danda'a. Isinii galee opheen gastii miti kun gaa'isa. Yooni maala fuufaa maala na fuufaa raan dhugaa san dubbachaara gaa'is. Laayibii galuu hin danda'u itti. Maaliif? Hin danda'atte naan mijatu. Ahaa mijatachaadha. Hin mijatuuf. Maaliif? Kaleessa galteetti ni laayibii. Mijatuun hin mijatu bakka ni torkii bira hin jirtu ta'a ni torkii iddoo isheen jirtu immoo baadiyyaa miti ni torkiin hin jiru. Olee rakkoon qabu akka nama tokkotti bira darbuu hin deenya kana hubannee garuu bor dhuftee akka isheen deebiinuu laattu laa barbaanne maaliif dhiira hundatti maaf kofalti isheen tokkos jammarii akka abigoon gaafatuuf iyyuu kan kakaase isheen akka amma abigoon dubbatetti jechuudha. So abigoon balleessaan qabu akka yaa'etti sole sii galee abigoon balleessaan qabu ituu si teessii ma jaallatamni sole atis akkuma kana gaaffii jaalalaa dhiyeessuu dandeenya. Ani amma
Dhageeffadhu yooni ati hiriyaa kiyyaa jaartii kee biyya jirti ati iddoo amma jirtu kana jirta. Wal barina itti wal na barsiiste isheen